Kahetin dubbadda natti mufatina jaalala isiniif qaba hunda ilmaan namaa osoo dhugaa gartuu hin ta'ina jaamaa godaansi aakhiraa dingata nu waama sinqii maal qabannee bobbaana qiyaamaa kunoo duniyaa irraa akka feene taana obbolummaan badee gandummaadha ayyaana nu hoo dhiiga tokko mee maaliif ol nyaanna daandii nabii keenyaa beenaatti dhiyaana daandii nabii keenyaa beenaatti dachaana osoo san qabanne maaf iraaqa taana addaan fofottoqnee qileerra yaana kottaa gadi bu'aa obboleewwan taana kottaa gadi bu'aa obboleewwan taana dhugaan itti mannaan khaaliqa ol aana boru guyyaa jabduu fitnaa jalaa baana meemee obboleessa du'a yaadadhaati meemee obboleessa du'a yaadadhaati guyyattii jabduu san sakaraatul mawtii ati hin yaadattu dingata si butti gosaa fi aangoonis asirratti afti huccuu adii tokko sitti maraniiti akka ati na joofne shittoo sitti biifu duniyaa gubbaatti hojii ati qabdus ganaa miisa namti maqaan kee dhalootaa sirraa jijjiiramti janaazaa siin jedhu haga si awwaalanitti janaazaa siin jedhu hanga si awwaalanitti hunduu ni jijjiiraa hunduu ni jarjaraa qabrii si geessuutti akka waan hojii kee si tolchee galuutti namuu siin fayyadu qabrii kee keessatti wama dalagatte fudhatta achitti wama dalagatte muratta achitti wannan kana kaaseef obbolaa koo martii jiruu du'attiitu baay'ee ni hadhoofti qammasuudhaaf jira hundi ilmaan namaati yaa rabbi nuuf tolchii dukkana qabriiti yaa rabbi nuuf tolchii dukkana qabriiti akka hojii keenya nutti ilaaliniiti meemee as deebi'aa obbolaa koo martii haga yoom jiraachuuf wal nyaanna akkatti zaban ammaa kanaa wallaalaayyuu miti beekaa wal dadhabee wallaahi dhugaatti fakkeenya nuuf taatu isin warren gafti fakkeenya nuuf taatu isin warren gafti irra waliif darbaa waanti xiqqoodhaati isin shabaabonnis summiin facaasinaa obbolaa jidduutti isin shabaabonnis summiin facaasinaa obbolaa jidduutti waa meeqamuu dannaa guyyaa guyyaa irratti khaxahuun in afu nuti ilma namaati irra waliif darbaa walis gorfataati duniyaan silaan guuttu amaluma isaati ustaazonni keenya warri miidiyaati qur'aanaaf hadiisaan rabbi sin faayeeti meemeetti hojjadhaa nu hojjachiisaati dubbii dubbattanus dhugaa qabadhaati keessa keessan qulqulleessaa rabbi sin argaati keessa qulqullaawaa rabbi sin argaati astaghfirullah jedha hundi islaamaati astaghfirullah jedha hundi islaamaati maqaa koo barbaannaan abu yaasir jimmaati hanga wal agarru hundumtuu nagaatti hanga wal agarru hundumtuu nagaatti سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون تشهد الأيام عنا والسنون
تسأل الأكوان عنا من نكون، تشهد الأيام عنا والسنون. تسأل الأكوان عنا من نكون، بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أملا، إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار، وارقبوا الرايات تصلى برياح الانتصار. فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار، وارقبوا الرايات تصلى برياح الانتصار. مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون، بأسه حل بكفر إننا منتصرون. مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون، بأسه حل بكفر إننا منتصرون. إننا منتصرون.